eebbifamanii ka'anii mana arabaa keessa hojjettu ta'u. Eebbifamtee kaatee mana arabaa keessa hojjettu ta'u. Viidiyooleen kun jechuudha ijoollee kana lamaanii argee jechuudha. Yaa'u tokko yeroo jalqabu miidiyaa kana irratti isaan akka chaalenjiitti itti fuufachuudha waan qabanii. Ani immoo wanta wayiin sinitti madheen. Amma barachuun kee bareedaadha. Eebbifamtee barachuun kee si fayyada. Beekumsa sammuuti. Namni kamuu barachuun dirqama. Barataa ta'uun dirqama. Garuu dirqama hojii qacaramuu hin qabu. Dirqama hojii mootummaa immoo qacaramuu hin qabu. Kun dirqama miti baay'ee. Akka dirqamaatti ilaalee malee namatu kun dirqama miti. Barachuun dirqama lammii kamiti. Uummata barate qabaachuun dirqama. Garuu iddoo barattee kaatee eebbifamtee kaatee digirii barattee dippiloomiin eebbifamtee kaatee immoo biyya arabaa deemtee mana madaamii keessa gus yeroo madaamonni araboonni akkuma fuuzootti si ilaalan akkuma mahayyim isheedhamtu humaa hin baranne humaa hin beekne miskiinaatti si ilaalan faa achitti namatti dhagahama malee wantichi iddoo sanatti sitti dhagahama malee tokkommoo hiriyoota kee warra ati faana barattee sadarkaa guguddaarra gaanii kun egaa carraa dhalaa sitti ilaala akka isaanii maal ta'uu didee hin jedhin akka hiree malee akka hireen bulanii jedhan si galeera. Hiriyoonni kee warra ati faana baratte immoo iddoo gurguddaa gahanii sadarkaa gurguddaarra gahanii ati immoo achi gugguuftee achi yeroo waan tokko hojjettu umarratti immoo si milkaa'uu didee baqaa waan nama ta'een qabeenyi kee badee gowwomsamtee yookaan maatiin si jalaa fixanii yookaan jaalallee yookaan jaarsa koo kanatti jette si jalaa balleessee dhuma yeroo ati dhuftu immoo isaan zinitti jedhanii waan tokko irra gahanii ati immoo ganaa miskiinummaa keetti yeroo deebitu iddoo kanattidha wanti nama gaddisiisu. Kanatu dhugaa baay'ee hamilee namaa cabsa. Malee siniin jedha kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nagaan siniif haa ta'u akkam jirtu nagaa koo galata waaqaatu baga jiraattanii baga har'a geessanii. Egaa biifuma wal fakkaatuun ani mucaa tokko niin beeka. Mucaa baay'ee waliin dhiyaannudha waliin baranne iyyuuti. Mucaan suni Ambootti eebbifamtee jechuudha. Ambootti kan barattee eebbifamtee narsii eebbifamtee garuu mucaan sun maal hojjetti seetanii amma hin daldalti. Eessa deemte? Firii viizaa hojjechiifatteetu Turkii deemti, Dubaayii deemti. Eebbifamtee kaatee jechuudha. Mucaa sana faana waliin baranne dhugaa dubbachuudhaaf waliin baranne qofaa osoo hin taane baay'ee walitti illee dhiyaanna. Safarri keenyallee tokko, kutaan keenyallee tokko ture durii. Ani 12 yeroo dhiisee gara kaddaamummaa deemu isheen garuu barattee eebbifamte itti fuftee jechuudha. Ammoo umaa hojii hojjechaa jirtu isa eebbifamteen gara kam deemtere? Gara daldala ishii deemte jechuudha. Maal ofiin of jiraachisuu yookaan ofiin of danda'anii hojii hojjechuu achi deemte jechuudha. Garaagarummaan isiniif ishee gidduu jiru maalidha ree? Garaagarummaan isin warra eebbifamee kee achi deemu maalidha ree? Isheen mataa ishiitiin manaaj of gootee deddeebi'attee waan hojjettus waan gootus biyya keessatti suuqii yoo qabaattee yoo fiddee namatti kenniti yoo ta'e ofiishii of gaayid of gootee of adeemsisti. Isin immoo maalidha? Isin immoo namatu isinii hojjeta. Isiniif immoo namatu gaayid isin godha. Isiniif immoo namatu isinii bita, isinii ijaara, isinii gurgura. Kana malee garaagarummaan amma jechuudha. Barumsa barattee kaateeti dirqama hojjetaa ta'uun dirqama miti jechuudha. Garumaa inni dur jechuudha. Hojii keessaayyuu bahee namni hin deemu. Fakkeenyaaf barsiisummaa fa'aa keessaa bahanii deemu. Waan achi hojjete irraan fooyya'insa argadha jedhee kan dhiisee deeme jira. Yeroo tokko yaadattu yoo ta'e mucayyoon tokko gaazexeessituu turte. Gaazexeessitummaa keessaa kaatee biyya Kuweet deemtee turte. Garuu waan tokko hin milkoofneef isheedhaaf illee humaa tokko hin taaneef deebitee dhufteetu gaazexeessummaa ishiitti deebite. Innaa yeroo tokko akkasii yaaddan sinii ta'uu dhiisuu danda'a. Biyya keessatti immoo maalidha seetanii muudiin biyya keessaa kuni warri biyya keessaa kuni waanuma xiqqoodhaan kan isaan jiraatan bara sana jechuudha. Ijoolleen baay'een natti qoosu turanii ati barachuu dhiistee biyya arabaa deemtee naan jedhu warri barumsa seenan jechuudha. Warri yuunivarsiitii fa'aa seenan warri
kolleejjii garaagaraa fa'aa deemanii ati immoo yeroo dhuftu iyyuu nu qacaruu dandeessa jedhu keer inshaallah ati immoo yeroo dhuftu nu qacarachuu iyyuu hin dandeessa jedhu argite garuu dubbichi dhugaadha bara maaltu badirree fayyadamuutu hin jiru seeraan namni seefsii godhu hin jiru namni sii hojjetu hin jiru namni ol sii kaa'u hin jiru hunduu karaatti fayyadamama na ammallee taanaan immoo kan caalu eenyudha seetanii warruma biyyatti hafee hojii mataa isaanii yookaas hojii mootummaa hojjetetu caala jaallatanis jibbitanis akkamitti dhaaka isaan qallaalii hin caalan isaanii iddoo qabatanii jiru iddoo bakka waan ittiin jiraatan wayii qabatanii harkaan gahatanii itti galmaa'anii haga dhuma yookaas ofii isaanii yoo dhiisan yookaan immoo wanti biraa yoo dhufe malee ofii isaaniitii hin rakkatan. Shamarran keenya garuu biyya Arabaa dhaqanii waggaa 5, 6, 7, 8, 9, 10 hamma 10 meeqaatti hojjetanii yeroo isaan itti dhufanii rakkatan baay'een keenya argineerra. Isaan biraa hafan asumatti baratan asumatti hojii wayii seenanii hojii xiqqaa mayyuu seenanii bakka hojii xixiqqaa jedhamee inni kan tuffatee deeme seenan illee guguddatanii sadarkaa guddaarra gahanii inni kan bakka andaam kan soorome fa'aa jira kan sooromeyyuu jechuun bakka aangoon isaanii guguddatee fi qabeenya irra horatan fa'aatu jira. Kanaafuu silaa shamarran keenyatu as ga'uu qaba ture. Shamarran keenya garuu achi deemu miti. Mana abbaa isaaniitti ejjetanii jiru. Mana haadha isaaniitti ejjetanii jiru. Isa duraa diiganii jiru. Isa duraa haaressu. Warra sikkoon as ta'anii hojjetanii kun mana abbaa isaanii ni ijaarre. Mana abbaa isaanii sin haaressin. Maal qaburee of haaressu of ijaaru amma qabanitti qush goanii mana isaanii keessa meeshaa guuttatan mana isaanii sirreeffataa deemu. Dura mana isaanii jalqabatu. Warri asii. Osoma wanti fandii wayii kaas galii guddaa wayii argatan iyyuu isaan dura mana isaanii ijaarratu lafa bitatu mana isaanii ijaarratu mana isaanii sirreeffatu shamarran keenya warra achi deeme mana warra isaaniitti obboleessa isaanii barsiisu obboleettii isaanii heerumsiisu ishee heerumtee jaarsa jala jirtu birrii ergu ji'aan jaarsa jala jirti bara hin ergu achitti gargaaru irsa jalatti gargaaru shamarran keenya achi barrii itti dhume barri itti deemee gaafa galanuu gaafa gala moqmoqqii xinnoon tokko jirti achi bulee cooligaa deemu. Itti ofii isaanii immoo kuusameeraaf ta'e ijaarameeraaf ta'e manni guuteeraaf ta'e akkasiin ta'an waan itti jiraatan hin dhaban ture. Kana garaagarummaan jiru siniin jedha malee biyya keessatti saafi hojjedhu biyya namaattis deemi hojjedhu akkaataa ati itti of gaayid of goote of qabatti qabeenyicha maallaqa kee akkaataa itti seef goote malee maa tokko garaagarummaan jiru. Namni seef godhu moo namni itti jiraatu moo waan xinnoo keessayyuu darbee guddaatti ba'a. Kanaaf isiniin jedha inni way isinitti dhagahamini waan isin gochuu qabdanii suuraa asirra naannessu osoo hin taane nama kamiif hojjedhu warra barate qofa osoo hin taane warrumti eebbifame qofa osoo hin taane eenyumtillee biyya Arabaa deemee dubartii qabeenyicha akkamitti akka qabachuu qabdu bor maalitti akka jiraachuu qabdu bor akka mana haadha kee fi abbaa kee keessa hin jiraanne haga dhuma haga mana abbaa kee fi haadha kee ijaarte sana keessa hin jiraanne innis immoo akkasii hin jiraachisne innati hundumaa gargaarte kun bor deebi'anii akkasii hin gargaarre beekuu qabda yeroo achi jirtu isaan gargaarte tokkoon isaanii maal barbaadu ji'aan bakka hojii kee godhattee baajeta baastee isaanii ergaa turtee dabaree waan si ergan hin qaban ibin yoo dhukkubsatte illee mana yaala si geessuuf yeroo siin kennan silleen kunuunsanii siin jedha nama baay'ee argan nama ofiishii yeroo fudhattee waggaa 12 ol biyya Arabaa keessa teessee obboloota ishii kaan narsii barsiistee kaan warra mana baankii hojjetan gootee kaate ofii gaafa guyyaan ga'u dadhabdee dhukkubsattee gaafa galtu guyyaa tokko hojii hafanii guyyaa tokko eeyyama fudhatanii mana yaalaa geessuuf illee yeroo dhaban birrii ishiitiin baratanii hojjettoota mootummaa ta'anii bash jedhanii jechuudha. Ani kana agee mudannoo akka kanaa jechuudha. Ganaa ollaatu ishee geessa nama wayii nama hiriyaaddoo ta'e bisu mana yaalaa ishee deddeebisa. Oddoo sabalaallee kan geesse nama kan biraadha. Garuu maallaqa ishiitiin filsis jedhanii uffatanii dibatanii ittiin baratan. Kana jechuudha. Nama aarsa garuu.